Naadiyaa Tolokonikoovaan mormii bara 2012 Raashaa keessatti amantiin wal danda'uu dhabuu uumamee fi pireezidaanti Vilaadimir Puutiin waldaa kiristaanaa Ortodoksii waliin walitti dhufeenya cimaa qabaachuu mormuudhaan hiriira ba'ameen kan ka'e ji'oota 16 hidhaa keessa turte. Yeroo mana hidhaa keessa turte haallachi keessaas hamaa waan ta'eef nyaata lagatte. Los Angeles keessatti sagalee Ameerikaa waliin wal arguudhaan dubartootaa fi shamarran hidhamtoota siyaasaa ta'an jibbaa fi olaantummaa dhiiraa irratti qabsaa'uu qabu jetteetti. Jibbi idilee olola Raashaan mormitoota kamii irratti iyyuu qabuu fi jibba dubartoota irratti qabu dabalatee dachaa ta'a. Dhimma keenya yoo laallu haadholii hamoo ta'uu keenya nutti himan. Kunis tooftaa idilee kanneen dararaa namarraan ga'an itti fayyadamanidha. Ijoollee keenyarraa fudhatamuun keenya badii keenya akka hin taanetu beekamu kanaan nu salphisaa turan. Ijoollee keenya akka waan hin guddifnee fi mana hidhaa keessa taa'uu keenya dubbatu jetteetti. Rogeeyyiin daasporaa Raashaa Los Angeles keessatti argaman Kiseeniyaa Kaarliinaa dabalatee walga'ii dubartoota hidhamtoota siyaasaa kanneen biyya ofii keessa jiraniif xalayaa barreessan. Kaaroliinaa maatii daawwataa otoo jirtuu dhaabbata tola ooltummaa Yukireeniin gargaaruu fi waa xiqqoo goote jedhamtee gantummaadhaan shakkamtee Raashaa keessatti hidhamte. Hidhaa hanga waggaa 20tu ishee eeggata. Barreessaa xalayaa akka ta'e Mishaa Soborov maatii ofiif akka yaadda'u dubbata. Intalli koo ta'uu dandeessi. Kan walitti dhufeenya uumuudhaaf qofa deebitee deemte biyya haadha ishee hidda dhaloota maatii ishee waliin deebitee wal quunnamuuf akkasumas maatii ishee warri dhiyeenya kanaa wajjin wal arguudhaaf kan yaadde ta'uu dandeessi. Daangaa irratti bineensota tokko mana hidhaatti darbatamuu dandeessi turte. Kunis toora intarneetii irratti maxxansuu ishee qofaaf ture. Rogeeyyii keessaa tokko Anastaasiyaa Koronenko suuraa Viktooriyaa Wocharoova kan hidhaa waggaa 6 fi walakkaa irratti murame xumuruuf hidhaa keessa jirtu agarsiisaa turte. Himannaan irratti dhiyaate miidiyaa hawaasaa irratti mallattoo garee mirga leellistootaa Yukireen maxxansitee akkasumas finxaalessummaa jajjabeessitee ka jedhu ture. Addunyaarraa addaan citaniiru. Haqni isaan adabaa akka jirutti yaadu. Waan hamaa hojjetanis itti fakkaata. Garuu xalayaan kun yeroo isaan dhaqqabu namni tokkos lakkii jabaadhu waan hamaan hojjenne ija jabina qofa qabda turte jedhee yerootti himu. Sana booda akka hin dagatamin beeku. Aangoonni Raashaa addunyaa guutuurraa isaan kutuu hin dandeenye jette. Korneenkoon akka jedhanitti tarkaanfii mootummaan Raashaa baatii darbe keessa qofa fudhateen lakkoofsi hidhamtoota siyaasaa dubartoota ta'anii kan tarree xalayaa barreessuu keessa jiran 63 irraa gara 86tti ol guddateera.